مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي. Waayitboordiidha akkuma dura siin jedhe kun immoo daastarii mataa isaati. Daastarii kanaan jechuu kan qulqullaa'u eegasii booda duuba kanarraa iddoon onii fi off ittiin godha gara oliitii fi gara gadii naannessaa ittiin qulqulleessinu haala kanaan wal qunnamee jira jechuudha. Haaluma akkuma argitan kana akkanatti gara oliitii fi gara gadii jedha qulqulleessa jechuudha. Haaluma salphaadhaan humna tokkos akkasuma yeroo kennas nu qusateetiin haala argitan kanaan akkasitti qulqulleessa jechuudha. Haaluma kanaan akkuma argitan kun akkuma dura ibse kun dirooniidha jedheera. Yaalii dirooniiti. Galma ga'ee akka barbaadamutti ol ka'eetiin qilleensarra socho'ee milkaa'uu dhabus amma tokko lafa kanarratti haala kanaan ni socho'a jechuudha. Akkuma argitan kana lafarratti ni socho'a. Kana fakkaata jechuudha. Garuu ol kaasee sochoosuudhaaf meeshaalee mataa isaa kan dirooniidhaaf hojjetame barbaachisa jechuudha. Jalqaba irratti piroopeelarri kun kan an harka kootiin hojjedhe kan mataa isaa kan dirooniidhaaf hojjetame miti jechuudha. Ammas motorri an fayyadame kunniin motora humna xiqqaa qabanidha. Humna guddaa kan hin qabne jechuudha. Kan dirooniitii miti. Meeshaalee naannootti argaman keessaa baaseeti kan fayyadame kana fakkaata jechuudha. Ayyee kan itti aanu iskaabaatara kana jechuudha. Iskaabatarri kun qaamni isaa akkuma argitan iskaabaatara fakkaateeti kan hojjetamee jiru. Gabiinaan isaas kunooti. Qaamni isaa hundi kana fakkaata jechuudha. Kallattii hundattuu naanna'uu danda'a jechuudha. Kunniin immoo as bira paampii jedhu kanniiniin pireesharii dhiibbaadhaaf jechuudha. Kanniiniin konneekt ta'ee jira. Kanaan ajajna jechuudha. Olii fi gad akkasuma hareetii fi kan jissu kan ajajnu kanniiniin jechuudha. Kunniin ammoo as biratti kanniiniin konneekt ta'ee jira jechuudha kallattiin. Amma kallattiimaan gara sochiitti yoo deemnu kun jala kanarraa motora qabaa lafarra deemuudhaaf kan tajaajilu akkasuma garas naanna'uudhaaf kan tajaajilus motora mataa isaa qaba jechuudha. Amma kun haala kanaan socho'uu danda'a jechuudha. Haala kanaatiin jechuudha kan inni deemu. Eegas booda coba haala kanaatiin olii gadi naanna'ee eegas booda akkatti geessa jechuudha.